Nuti amma namni keenya hundi ori'ee fatwa seene. Sheekh, waan akkanaan nu dhibe gaafadhu. Miskiina wallaahi. Takkaa sheekh akkana jeenyaa duniyaa irratti hin garre. Gaafadhu. Ijoolleen xixiqqoon takka Feesbuukaa fi iimoo tana, "Ustaaz, ooy, waan akkanaan nu dhibe gaafadhu." Namni waan beeyne jailaa beek. Namni waan beeyne namni akka isa jailaa jiru. Maal qaraatee na hadiisan qara'e, maal qaraasiftaa hadiisan qaraa'isaa jeen. Yaa boo, hadiisa qaraa'isa jettanii naman jallisinaa. Masii galee hadiisa hadiisa jettanii naman jallisinaa. Hayyee, mee waa si gaafadhu, isin gaafadhu sheekh, ee gaafadhu. Warri odoo mazhabni dhufin Rabbi gabbare sun ibaadan isaanii sirriidha moo sirrii miti jeen. Hin gaafatin waan akkana. Rabbi akka nama guddatu ta'e hin gaafatin waan akkana. Ijoolleen lamaan Qureeshii tun yata'ammalaani, xiinxaluu seenan, maal dubbii uf keessa oofan. Zaalika rajul alladhii qasadahu amiirul mu'miniin. Eenyu namtichumti amiiral mu'miniin isa barbaadaa deemu kun eenyu? Ijoolleen amma dubbiin dhibdeewu. Dur abbaa isaanii namaa itti dhufa malee abbaa namatti dhaqu takkaa gartee hin beektu ijoolleen. Namaa qe'ee isaanii dhufa malee isaanii qe'ee namaa dhaqu ijoolleen takkaa gartee hin beektu. Har'a maaluma dubbummaan tun? Wajalasa ma'a caammati nnaasi, abbaan keenya taraa taraa hizbii wajji taa'ee amma karaa beeka. Eega namni kun dur bortokoola qabaa beeka. Namumti inni barbaada deemu teessoo nama wajji taa'ee yantaziru faraagahu min salaatihi, hanga namtichi kun salaata isaa fixatu taa'ee abbaan keenya har'a akkana eegu kun maali wanni kun? Dubbiin kun dubbii haarawaa beeka. Ijoollee dhibuma qabdillee beeka ijoollee. Maali namtichumti kun? Maali aangoonsa? Aangorree biyya tana keessa aangoon amiiral mu'miniin kanaa olii hin jirtu. Namni amiiral mu'min barbaadaa deemu kun eenyu? Dubbii jabaa beeka. Ijoollee rakkise wanni kun. Kana olii qaqqaban. Hoggaa namtichi salaata fixatee achii as bahe, fa'idaa huwa sheekun habashiyyuun. Jaarsa tokko ka Habashaa keenyaa beeki namtichi. Keenya akkana amiira jilbiibbachiise kun, sheeytichi kun sheeyticha keenya. Gaafa sheekotiin dhugarra jirtu, gaafa sheekotiin dhugaaf jiraattu, gaafa sheekotiin dhugaan jiraattu, dhugaaf jiraattu, gadaan gadaa sanitu. Bilaashiin namni sitti hin dhufu beek. Bilaashiin namni sitti hin dhufu. Abadan, yoo waa si bira jiraatan malee namni sitti hin dhufu. Mucaan hogga namtichi kun achii as bahu jaarsa tokko, sheeka Habashaa, aswad albashara, qaamni isalleen gurraacha, mufalfalu sha'ri, rifeensi isaa kukurfa masii galee, rifeensi isaa tiitisa qubate fakkaatu. Kunoo namni nama sani. Ijoolleen nama akkanaa, ijoolleen tun abballee ta'uu baatu, ilmoon tuni nama akkanaa biyya Arabaa keessatti nama akka isiin itti beeytu Rabbumaa beekan. Amma jiruun fedhu akka san amma sii galee dhibee ijoollee hunoo hoggaa as bahu hunoo jaa sheeka Habashaa nama gurraacha funyaan isalleen asiin gammaxxanaa nama kana duuba. Dubbiin ni jabaatte. Namni ijoolleen agartee fi barbaanni abbaan isaanii amiira al-mu'miniin namni inni barbaada deemu nama akka malaayikaa wahiiti jechuu yaadaa turte ijoollee. Laakiin hoggaa as bahu nama tokko ka suufa saalbaacaa jennaan nuti amma yeroo kana huccuu furdoo wahii ta dirhama 5 muraasa wahii biran dabarre, uffanni inni uffatus uffata sanitu. Izaa jalasa, hoggaa gad taa'e, jaarsa gurraacha harraageessuma taa'uu fakkaataa jedhu. Jaarsi gurraachi kun. Walammaa intaha rajulu min salaati, yogga namtichi salaata fixate, maala bishiqqihi, cinaacha isaatiin garagale, alal jihati allati khaliifa, gara amiiral mu'miniin jiru san akkana mil'ate jaarsi. Fahayyaahu Suleymaan bin Abdulmalik, "Assalaamu alaikum" jeen jaarsaan. Jaarsi darasaan darasaa bararra Suleymanis darasaa ta'e beeka amiiral mu'miniinis. "Assalaamu alaikum" je'ee dubbise. Faradda tahiyyata bimithlihaa, salaamtaa jalaa deebisee fi dubbii kana laali amma dubbuma tana mazzani ati. Ati hoggaa abbaan araddaa tokko yoo kantiiba wayii tokko si dhufe akkam godhatta ati? Akka tattaa'uuf laali ati kolkolaw. Amma sii galee ee miskiina wallaahi. Amma sii galaa sheeytichi akkuma nama tokkotti wa aleykum salaamtaa jalaa deebisee bakka fii qab je'ee taa'e. Amma sii galee wa hunaa aqbala aleyhi alkhaliifatu khaliifaan muslimaa kun Suleymaan binu Abdilmalik kun fuulatti deebi'eet wa ja'ala yas'aluhu an manaasikil hajji akkaataa hajji irraa gaafatu seene. Bakki tun amma gaa bakka ilmiiti. Suleymaan ammoo amiiral mu'miniina malee aalimaa miti. Amma dubbii laali ati. Ilmii akka itti hajjii godhu waa'ee hajji irraa sheeyticha kana gaafatu seene. Mansakan tokko tokkotti gaafate. Jalarraa ilaa gubbatti akkaataa tokko tokkotti. Wa huwa yafiidu bil ijaaba sheeytichi deebisaa dhangalaasa irratti min kulli mas'ala gaafii inni gaafate hunda deebisaa itti dhangalaasa. Wa yufassilu alqawla fiihaa tafsiilan gargar baasee huuba tokko odoo irratti hin hambisin deebisaa kennaaf. Laa yada'u sabiilan limustaziidin nama wahin dabaladha je'e hambaa takkallee hin hambisuuf je sheeyni fixee duguugee deebisaa kennaaf jedhe. Ni deebiseefi. Wa yusnidu kulla qawlin yaquuluhu ilaa rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wasallam jecha deebisaa kennu hunda ragaa hadiisa nabi Muhammaditti fida sallallaahu aleyhi wasallam. Gadaan sun amma gadaa fiqhii fi waan adda addaa wanni tokkollee hin jiruumi. Hadiisuma nabirraa bahee sallallaahu aleyhi wasallam sahaabaa tuqatee jara kanatti dabre jechuudha. Jaarraa lammaffaa kanarra jira jechuudha. Waan dubbattu ragaa hadiisaa itti fiduu qabda. Ragaa aayaata Qur'aanaa itti fiduu qabda jechuudha. Abalu akkana jee ishee balu akkatti fassaree ishee kana namni sirraa qeebalu hin jiru gadaasa ni hin jiru wanni kun. Fiqii Shaafi'ii biyya teenya irraa balleessitanii naan jee sheetichi tokko sheeticha maqaa himuun fedhu amma nama guddaa nama fuula Rabbii deeme Rabbi rahmata isaa haa godhu inni immoo hammeenyaaf hin jenne. Maal qaraatee na hadiisan qara'e maal qaraasiftaa hadiisan qaraa'isaa jeen yaa boo hadiisa qaraasisa jettanii naman jallisinaa masii galee hadiisa hadiisa jettanii naman jallisinaa biyyi biyya makkaatun dhufti hundi mazhaba qabdi kun mazhaba shaafii qaba kun mazhaba hanafii qaba kun mazhaba maalikii qaba namuu mazhaba abu haniifaa qaba biyyi teenyas mazhaba shaafii qabdi rabbii jaa biyyan balleessinaa Mazhaba Shaafi'ii biyya teenyarraa hin balleeysinaa naan je'e jaarsi. Yaa abba, Rabbii ji'i ummata hin jallisinii je'e. Sii galee. Ani isaaf amma haquma jecha san jiru isaaf sirrii ammallee ani mufannoo hin qabu na gammachiisa akka inni itti haasawe. Duuba kanaa je'e. Fiqhii malee dubbiin hin taatuu mazhaba malee hin taatuu naan je'e. Sheekha mee waan tokko isin gaafadhuu jeen ee. Mazhabni kun gadaa kam eegale? Egaa mazhaba wanni jedhan kunuu gadaa kam eegale? Gadaan inni eegale gadaa jara amma nuti haasoynu kana boodaati. Amma sii galee jara mazhabaa kanarraa namni xarafaan taabiciyyoota kana dhaqqabe Abuu Haniifaa qofa. Amma sii galee zamanni adda fagoo. Gadaa kana eegalamee je. Hayyee mee waa si gaafadhuu isin gaafadhuu sheekh ee gaafadhu. Warri odoo mazhabni hin dhufin Rabbi gabbare sun ibaadan isaanii sirriidha moo sirrii miti jeen. Hin gaafatin waan akkana. Rabbi akka nama guddatu ta'i hin gaafatin waan akkana. naan jee. Gadaan kuni gadaa Qur'aana fi hadiisaati. Daliila fidee sheeyni daliilan deebise. Walammaa intahal khaliifatu min musaa'alatihi khaliifaan kuni gaafatee gaafii deebiseefii hoggaa fixate jazzaahu kheyran jazaakallaahu kheyran je'een sheekhaan kheyrii rabbi sii haa kafalu jazaa isinii haa kafalu ummata islaamaa waan fayyaddanirraa jazaa rabbi isinii haa kafalu je'ee wa qaala liwaladeyhi joollee isaa lamaanin je'e quumaa nu kaasaa abbaa amma haajaa teenya fixannee je'e joolleen. Ilmiif dhufee beeki. Isin amma anilleen gurraachuma akka haxaa isaniiti amma as na bira teessanii waa dhaggeeffatuun isin ulfaata. Ni ulfaata isin mootii isin. Nam meeqa as keessa jira mootiin? Ka kajeelu ni jira rabbi isin haa mootomsu ansan isin hin dhoorku. Ilmiin jaarsummaan qabdu, sheekummaan qabdu, Mootummaan qabdu hundi namaa beekumsatti haajamatu. Hundi namaa beekumsaa gadi. Ulfinni duniyaa tanarratti kanama waa beekuuti. Ulfinni guddaan kanama waa beekuuti. Sila akkas ta'uu baate khaliifatul muslimiin sheekha kana biraan dhufu duuba. Masii galee ulfinni kun ulfina ilmiitii jechuu fedheeti. Nukaasaa ijoollee jeen ni deemanii wamada thalathatu, abbaa fi ilmaan lamaanis ni deeman, nahwal mas'a, gara beeyna Safaa wal Marwaa deeman. Xawaafuma fixata malee bar ganaa bar gara beeyna wal Safaa wal Marwaa deeman. وفيما هم في طريقهم إلى السعي، odoo gara sa'yii san deemaa jiranuu, بين الصفا والمروة, gara Safaa fi Marwaa deemaa jiranuu, سمع الفتيان, joolleen dargaggeenyi lamaan kun dhagayan, المنادين, warra lallabu, ينادون, kalallaba, يا معشر المسلمين. Namni gaa hajjii dhufee guute namaatu deemee lallaba, aloo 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 akka jedhan, يا معشر المسلمين لا يفتي الناس في هذا المقام إلا عطاء بن أبي رباح. Nama gartan waan gaafatina, namni harama Makkaa kana keeysatti aangoo fatwaa godhuu qabu Axaa binu Abii Rabaahii ja'a. Aloo aloon kun namni waan gaafatu qabu Sheekh Axaa barbaadee Axaa haa gaafatu. Namni tokko harama kana keeysatti fatwaa godhuu hin danda'u Axaa binu Abii Rabaah malee ja'a. فإن لم يوجد، yoo Axaa dhabame، فعبد الله بن أبي نجيح، عبد الله بن أبي نجيح. Yoo Axaa dhabdan عبد الله بن أبي نجيح bira deema jechuu dhageeyse. Ijoolleen tun ta abbaa wajji deemtu بين الصفا والمروة deemna jedhanii odoo deemanu, فالتفت أحد الغلامين إلى أبيه، Joollee lamaanirraa namni tokko abbaa isaa mil'atee, وقال jeen, كيف يأمر عامل أمير المؤمنين الناس؟ Akkamitti bakka bu'aan keeysan, bakka bu'aan amiira almu'miniina ka biyya Makkaa kanarra bakka bu'e akkamitti ajajuu danda'e? Aangootamiin nama ajaja? بألا يستفتوا أحدا غير عطاء بن أبي رباح، Axaa binu Abii Rabaah maleen gaafatinaa je'ee lallabuu kana aangootam argate? Isintu sii ajaje moo? Egaa khaliifan kanaami aangootamiin bulchaan kee ka ati ramadde asitti namaan nam tokkon gaafatina Axaa binu Abii Rabaah malee je'ee aangoo lallabuu kana eessa argatee akkana lallabsiisee jee mucaan. Akkamitti akka daffaramte ati abbaa jechuu ammasii galee, akkami aangoon ta'e akka daffaramte sii ajaje moo? Dubbiin kun suma achi deemaa jira jee mucaan. ثم جئنا, tareefuu sunu garaa kiyya keessa na jirti je, jaarsa san bira dhufnee, نستفتي هذا الرجل, namticha kana gaafatuudhaaf dhufnee, الذي لم يأبه للخليفة, أمير المؤمنين, خليفة مسلماتif waa takkan badadin, waan tokko gatii takkan kennin, jaarsa nama moo sareetti nun laalin dhaynee akkasitti fuula isaa teenye, ولم يوف حقه من التعظيم, haqa أمير المؤمنين qabu isa guddisuu, portokoola itti dubbisan qabaa beeki mootichi, portokoola sanillee kan guutin akkasitti nu xiqqeeyse san ammallee deebi'anii isa malee waan gaafatinaa jedhanii lallabanii, yoomii as akka daffaramte aangoon tee baaba jee bar. فقال سليمان لولده، سليمان akkana jeen, هذا الذي رأيته يا بني. Baga Rabbi si garsiise ilma kiyya, kaati agarte sun, ورأيت ذلنا بين يديه, akkasitti uf xiqqeeysinee fuula isaa teenye sun, هو عطاء بن أبي رباح. Sheekh sheekhallee hin jedhanii bar, sheekh akkanumatti nu wareersitanii dachii Rabbii tana wareersinee, sheekh sheekha sheekha qofa yoo jette balaan si buutee beeki, bakka garitti sheekkote jechuu qabda. Ani biyya takka dhaqee gaaf tokko darasaa wajji, darasichi wajji majliisaa dhufne, she'amin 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 maja guyya tokko diidam manguddoo fi gandi laalanii dubbiin taaziyaa walin laalanii. Gurbuma kanarraa ulaalan, maali gurbaan kun, maal ta'e, balaan bu'ee, gurbaan maal ta'e jedhe. Sheeticha maa maqaa nam tokko bakka kana fatwaa godhuu hin danda'u isa malee jeen. Jaalattus jibbitus. Masii galee isa jeen mucaa. ووارث عبد الله بن عباس، dhaaltuu Abdallaa Abbaas، في هذا المنصب الكبير، aangoo guddoo harama keessatti fatwaa godhuu tana Abdallah ibn Abbaas irraa dhaalee Ataa ibn Abi Rabaa kun. Abdallah ibn Abbaas sahaabticha kabajamaa san darasaasaati inni kun. Axaa'in kun barataa Abdallah ibn Abbaas, isarraa dhaalee jeen. ثم أردف يقول، akkana jee boodarra. Amma biyya haramatti yeroo san eenyu fatwaa gaafatan? Axaa ibn Abi Rabaah. Yoo Axaa ibn Abi Rabaah dhabame, yoo Abdallah ibn Najiih. Jara lamaan kana. Nuti amma namni keenya hundi ori'ee fatwa seene. Sheekh, waan akkanaan nu dhibe gaafadhu. Miskiina wallahi. Takkaa sheekh akkana jeenyaa duniyaa irratti hin garre. Gaafadhu. Ijoolleen xixiqqoon takka Facebookaa fi imo tana, ustaaz, ooy, waan akkanaan nu dhibe gaafadhu. Namni waan beeyne jailaa beek. Namni waan beeyne, namni akka isa jailaa jiru duuba. Fatwaan gadaa kallattii qabdu. Namni fatwaa gaafatan jiru, ummanni nagayaan jiraata. Gaafa namuu ganduma jiruun fatwaa godhu seene, ummanni wal dhabee beektu. Fatwaan baraariin gadaa tana keessa deemtu baddaa gammoojjii wal lololchisaa turte. Gurra lafa keenyatu bateenyee firraa laalle, waan goonu qabdu, dubbiin ol baatee waan bahe akkatti deebifnu qabdu, firraa itti dhiif. Fatwaan biyya tana amma gubbarraa kaasee ilaa jalatti warri fatwaa godhamee jira. Wanti ajaa'ibsiisurra godinuma tokko ta'ee ka fatwaa namni godhu hin jirre jiru. Magaalaa teenyi kana Doktor Jibriil Qarfaatu jira. Ammasii galee warri kuni warruma rasmitti fatwaatti filame. Namni dhufee gaafatu hin jiru, bakkuma argeen namni hundi waa dhukkaasee fitinaa mudanne. Fatwaan biyya takkaa yoon sirrooyin, ummanni biyya takkaa sirraa'uu hin danda'u. Kallattiin fatwaan irraa kennamtu yoon sirrooyne, ummanni walii galuu hin danda'u. Afaan afaan ta'e namni. Masii galee tanaaf Masjidul Haraamitti sheeka kana qofa godha jedhaniin. Aloo aloo jedhanii himanii bar akka namni gama argee waan fuune. Namni dilli hajjii dhufe kun namuma tokko ka imaamaa bareedaa qabu jala siqee waan arge gaafate, yoo saniin biyya gale eenyu wal'aana booda. Tanaaf kallattii tana bareechaa deeman. ثم أردف يقول، itti aansee akkana je: بني، bakka kana qajeeloo naa dhageeffadhu amma. Bakka kana qajeeloo dhageeffadhu amma. Yaa ilma kiyya jeen. تعلموا العلم. Eenyutu jaa? Eenyu kajuu kun? Suleymaan binu Abdulmalik mucaa isaatiin khaliifaan kun. Yaa ilma kiyya jeen. تعلموا العلم، ilmii baradhaa jeen. Hadaraa waa baradhaa ilmaan kiyya jeen. فبالعلم يشرف الوديع، ilmiidhani namni yaraan ol ka'a jedhu. Namni yaraan abbaa kanaa namni hin jenneen silaa sababaa ilmiitiin ol ka'aa jedhe. وينبه الخامل، ilmiidhaan beekama namni dhaamaa ta'e. Dhaama namni hin jirre silaa odoo ilmiin sun jiraatuu baattee hin jirre, sababaa ilmii saniitiin beekamee ol bahaa. Beekumsaatu nama mul'isa. ويعلو الأرقاء، ilmiidhani gabroonni ol dabran، على مراتب الملوك، sadarkaa moototaatii ol ilmiidhaan gabroonni dabranii jedhe. Gabroonni hoggaa jiru kan beeyta? Axaa binu Abii Rabaah kun Arabasii miti, mawaalii jedhaniin. Warra dur abboonni isaanii bitamee biyya san dhaqe jechuudha. Ammasii galee warra sanidha. Maaltu Axaa binu Abii Rabaah Arabasii miti, Habashaadha. Aslii warra isaanii warra dur bitamee biyya san dhaqe haasa'uuf deemne ni laalla. Maaltu Suleymaan binu Abdulmalikii ol godhe sheeka kana? Maal jettan? Beekumsa. Beekumsaan namni yaraan ol ka'a, namni dhokataan mul'ata, namni silaa duniyarraa ni jira jechuu duniyaan hin beeyne sababaa ilmiitiin nama tahee mul'ataa. Ijoollee tiyya, ilmi jabaadhaa jeen. Inni silaa mootiidhaa beek. Mootichi kuni ilmaan kanaa kanadha. Beekumsa jabeessaa jeen. Isinilleen jidduudhaanuu beekumsa jabaadhaatu. Wanni barnootarra bareedaa duniyaa tana gubbaan jiru. لم يكن سليمان بن عبد الملك، سليمان بن عبد الملك waan taane مبالغا، waa daangaan dabarre jecha kana keessatti، فيما قال، waan jee keessatti، لابنه، mucaa isaatiin waan jee kana keessatti waa daangaan dabarre, jechan fakkaanne hin jenne، في شأن العلم، waa'ee beekumsaa keessatti. فقد كان عطاء بن أبي رباح. Amma dhaggeeffadhu bakka kana qaceellotti. Suuraa hayaata jiruu Axaa binu Abii Rabaah amma qaceelloo dhaggeeffadhu. فقد كان عطاء بن أبي رباح kun في صغره، joollummaa isaa، عبدا مملوكا، gabricha ture، لامرأة من أهل مكة، dullattii takka ta warra Makkaatii fi gabra ture. Gadaa san, gadaa dur san, gabroonni duulatu jira. Gadaa kana duniyaa itti duultee gabroota balleessite. Namni kal'oo gurraatti biyya kal'oo itti gurguramaa ture beek. Miinaa itti tolchanii, miinaa wadaba biyya Afrikaa kana keessaa biyya takka wadaba gabroonni, namni gurraachi gabrootaa mi beek. Maqaan guyyaa keessaatti dhufe malee numa kanaa beek. Namni gurraachi kun wadaba inni fe'amuuntu biyya Afrikaa tana keessa biyyi takka jira. Masii galee duniyaa tana guutuu biyyan an duniyaarraa deeme namoota itti gurguramaa ture. Duniyaa ati agartu tana magaalaa keessa bakka dur jal'aaba janiin, bakka horii fi reetti gurguramtu kana maal janiin? Jal'aabu waame? Jal'aaba namaatu magaalaa san ture. Amma maal achi godhan? Suuraa haawiltii siidaa nama gurraachaatu siidaa 4-5 jira. Maali siidaan kun jee? Oduu magaalaa keessa deemu waan bakka kanatti dur namni gurraachi gurguramaa ture, magaalaa dhaabamee akka reefi horii kanatti. Masii galee namoota santu darajaa biyya san bulchuu ga'e odoo deemuu jechuudha. Warra abboonni isaanii, akaakiyyeen abaabiyyeen akkas ture. Biyya Arabaa keessas waan akkanaa ture. Islaamummaa wayita dhufte immoo waan namni zulmiidhaan akkanuma qabamee kal'oo fi gogaa fi afaanii fi wanniidhaan gurguramu takkallee hunqee ballee islaamummaan. Hulaa takka qofaa ture. Hulaan takkittiin nama ummata islaamaa dura dhaabbatee odoo waraanuu caphee booji'ame gabra godhan san. Hulaa takkittii sanii ala hulaan kal'oodhaan gabrooman islaamummaan ni cuufte. Axaa binu Abii Rabaa kuni dullattii warra Makkaa takkaatu isa qaba. Qajeeloo dhaggeeffadhu, darajaa beekumsi qabu amma sii gala. غير أن الله عز وجل، ربين كن سبحانه وتعالى، أكرم الغلام الحبشي، mucaa habashaa kana Rabbiin isa kabajee isa ulfeeyse، بأن وضع قدميه، miila isaa lamaan kaa'uudhaan، منذ نعومة أظفاره، isaa qeensi isaa jiidhaadha، في طريق العلم، karaa ilmi Rabbi isa kaa'ee Rabbiin isa milkeessee je. Isaa qeensi jiidhaa isaa xiqqaa karaa ilmi Rabbiin isa kaa'edha. Axaa binu Abii Rabaa kana. Silaa akkasumatti hafa namni duniyaan axaa nama ja'antu duniyaa tanarra dhufee namni beekulleen hin jiru beeku. Ilmii tanaan Rabbiin isa kanaa'uu mul'ise. Karaa kanarra kaa'e. فقسم وقته أقساما ثلاثة، yeroo isaa bakka sadi qoode. Qajeeloo dhaggeeffadhu amma. Namni hujii qabnaa, an barachuu hin danda'u ji'u hundi tooftaa Axaa binu Abii Rabaa kun si fayyaduutu mala. Yeroo isaa bakka sadi qoodee je. قسم، yeroo takka، جعله لسيدته، gooftittii isaa san isiif kenne، يخدمها، ni tajaajila، أحسن ما تكون الخدمة، tajaajiliinsa bareedaa uf qusatiinsi keeysan jirre tajaajilee namitti isa qabdu san haqa sii guutee fi waan isiin barbaachiftu godhaaf yeroo takka isiif kenne. Achi keessatti illee sanafummaan qabu, hujii hojjetuun balleeysu, bareechee tajaajila. ويؤدي لها حقوقها عليه، haqa isiin irraa qabdu san guuteef، أكمل ما تؤدى الحقوق، akka hayli namaa itti guutamu irra bareechee khidmaa isii kenneef. Tun yeroo takka ufiif kenne. Hoggaa manaa fi sitti deebin yeroo takka hujii isaatiif kenne jechuma. Wanni kun isaaf hujiidha. Tajaajilli namitti kennu sun hujii isaati. Waqismun, qooda tokko, jacalahu lirabbihi, Rabbiif kenne. Yeroo bakka sadi qoodee beek. Yeroo takka Rabbiif kenne. Yafruqu fiihi licibaadatihi, ibaadaa godha. Asfaa maa takuunu lcibaada, yeroo ibaadan akkaan toltu yoo'aa'uu akkaan qulqulluu ibaadaa taate godha. Wa akhlasahaa lillaahi, Rabbii qulqulleeysee ibaadaa bareechee godha. Ibaadaa godha. Yeroo takka akkas godhe. Wa qismun, qooda tokko immoo, jacalahu lixalabi ilcilmi, ilmii barbaaduuf kenne. Yeroo takka ilmii barnootaf kenne jechu. Heysu aqbala calaa man baqiya hayyan min sahaabati rasuulillaahi sallallahu aleyhi wasallam, nama lubbuun duniyarratti hafe sahaabaa nabi Muhammad irratti fuula deebi'ee, wa xafiqa seene, yanhalu waraabbachutti seene, min manaahilihimu tharaa, madda isaanii guddoo saafii qulqulluu taate ta sahaabaa ta booruu takka hin qabne sanirraayi waraabbatu seene. Yeroo isaa bakka tana baase jechuudha. Yeroo takka barnootaf kenne, yeroo takka hujii mataasaa, yeroon tuun ta ibaadaati jechuudha. Akkana qoode joollummaan maaltu akkana isa godhe? Rabbumaa kararra kaa'e. Tawfiiqa Rabbiiti. Namni kararra nama kaa'u abbaan qabu, fira tokko hin qabu. Namittii saniif gabricha Rabbii keenyaatu qooda isaan fedhee karaa kanarra isa kaa'e. Fa'akhadha Abi Hureyra irraa barate, Abdallah ibn Umar, Abdallah ibn Abbas, Abdallah ibn Zubeyri wa ghayrihim min as-sahaba. Sahabaa hedduu irraa barate. Hangana qofaami, sahabaa baay'ee irraa barate. Sahabaa kabajamoo hatta imtala'a sadruhu ilmaa. Haga qomti isaa ilmii guutamtutti jedhu. Sahabaa kana hunda bira dhaqee qomti isaa ilmii guutamte, wa fiqhan, beekomsa, wa riwaayatan an rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, hadiisa nabirraa odeysuu ka sahaabaan sun nabirraa fuudhe san irraa fuudhee odeysee qomti isaa ilmiin guutamte. Eegi farajaa Rabbii. Walammaa ra'ati sayyidatul makkiyya, dullattii warra Makkaa tun hogguma agarte, anna gulaamaha, mucaan isii kun, gabrichi isii kun, qad baaca nafsahu lillaah, mucaan kun lubbuu isaa Rabbiif gurguree, mucaan waa ta namaa keessa hin jiruu, mucaan gama Rabbii achi kute jechuu wayta garte, waqafa hayaatahu calaa xalabi ilcilmi, umrii isaa mucaan kun waqfii godhe, barnoota diinirratti umrii isaa waqfii godhe jechuu garte, takhallat an haqqihaa fiihi, haqa isiidha irraa guutte. An tiyya sii dhiise jetteen, khidmaa silaa na khaddamtu san an sii dhiise. Wa a'taqat raqabatahu taqarruban lillaah, an Rabbii jecha si bilisoomse jetteen. Guyyaa tokko ummata islaamaa fayyaduun kee ni mala, ani haqa kiyya sirraa dhiise, anta hurrun liwajhillaah, Rabbii jecha si bilisoomse, deemi jetteen. Waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhraja. Axaa binu Abii Rabaa kajeellallee hin qabu, nin bilisooma waan jedhan. Dullattii wayarte mucaa nama kana, nama Rabbii jecha lubbuu isaa kenne kana, khidmaa tiyya qofarra gabaabsee, abadan tun cubbuudha jettee, deemi, Rabbii jecha si bilisoomse jetteen.